har ka fune da ke fatota fi dawatota channel fuwar show jalal turkumtan nagenye kenya kanka baja fi jalala bakka jirtan maratti isimbra hagahu jacha sena toko isinif kabadde dufetin jira sena dugarratti hundai obaliti kenya kan saudi arabia jiratu hanka tumuratti nolin tura Wagar an lubbu ko dabe ya firota ko sena ko kana akka opsan akke fattan jechun barbada tari namni sena kana daga hufi dage faccu hin barbanne jira jade hiyadu ta uswan olla ofirra ga irra wa barachun gara fula durat demun garida ani kanin aladde guddadde godina shawali ta magala bokkoti mana barumsa kuta kudan baradde kuta kudan boda kaptin kopain sa wanna butu didef barno ta dunfa barachu gar magala da kamte imale acitti barno ta accounting wagga saddet ergan hordu fin boda diploma an ep fami bahe hojif bakki won adda adda demi oson barbadu argachu da dabe riyan irago kan wagga saddet wolin turde hoji dabu ko kana heddu opsa daba dufe isan hoji dabe chala inni isa inni dibbatu fi je kamutu bokonna na dorkata dufe isa gammachi suf jacca bakka adda adda demi yemun hoji dorgome debi u hamma hoji argachu fanjede osman jeduni wagga lama manatae wagala ma irgan mana tayi bodarra amalli isana tijjira ma dufe riyo tako hunda biratti wamin isaga facci sus akkadura natti ta udite rakko kessa oson jiru inni mo rakko sammu gudda natti ta adufe galgala yero hunda bilbila oso walin bilbilin bulle himbeknu bodarra bilbila sa qabama ta u egale yon isaga faddus Firakotu biya alatina bilbile jede na gowomsu egale ani heddun isa amana wagga saddet walin turre hunda sa guyya jalle wani oso hin kabajin hafne hin beknu oso guyyan jalle wani kan wagga darbe hinga hin anis walin kabajuf jede isafis of isafis kofis wan heddu bite bite irkan koppe se oso njiru inni giddu dan gara magala finfinne akkade munatti himi nasun natti gale akkan isa dabu e gale tu taf gale gafi tokkon isa gafadde yon si argachu barbade akkamin si argachun jeden bifa ari dan innis bilbilan na argattaka nan jede takka gaf tokko debi akkas jabanatti dubbate himbeku kun isa jalqabati yon jede soba hinta'u anis ari ko kesatti kabaddeen ta'e innis ka e ademi guyyan jalle wani oso hinga hin guyya lama dursen isa barbacha gara magala finfinneti imala gode akka finfinne de majiru itti hin himne oso inni himbekin dake isa gammachi suf yade duga heddun isa jalladda naman lubbu ko rahir ise kenne fi umri sa dere su barbadu yojrate isada garu kuta magala kam akka jiratu himbekne kanafu mala umin isaga facchu barbade yon bakka jiru bifa kaminu gafadde ammas gari miti jeden dise
Obbolessa isaa xiqqaa kan mana jirutti bilbiliin bakka inni jiru gaafadhe. Innis mana obboleessa keenyaa isa guddaa burraayyuu jiraatanaan jedhe. Obboleessa isa xiqqaa kan mana jirutti bilbiliin bakka inni jiru gaafadhe. Innis mana obboleessa keenyaa isa guddaa burraayyuu bakka Maariyaam Safar jedhamu jira naan jedhe. Akka tasaa ta'ee ani immoo obboleettii bakka sana jiraattun qaba. Isaanis wal beeku. Akkan isaa argadhu abdii guutuun of jabeesseen imala koon booda burraayyuutti bu'ee mana obboleettii koo dhaqe. Jaalallee koo kanaa osoo hin argin buluun hedduu natti ulfaate. Obboleettii kootiin waan jedhee manaa bahuu waan dhabeef callisee buluun filadhe. Bilbila isaaf yoon bilbilu hin kaasu si'a dhibba yoo xiqqaa ta'etti bilbilee naaf kaasuu dide. Boodarra bilbila isaa cufatee buleen mana obboleessa isaa nama nageessuu waliin deeme. Innis akka achi hin jirree natti himan. Obboleettiin isaa kan biroon mana sana jiraattu yeroo dheeraaf akka nuti hiriyaa taane kan beektu. Maal rakkootu jira moo wal loltani moo jettee na gaafatte. Anis waan jiru baaseen itti hime. Isheenis hedduu gadditee bilbila ishee baaftee itti bilbiltee isheef al tokkoon kaasee haasofsiise. Yommuu sagalee isaa bilbila isheen gurra irratti qabattee keessaan xiqqaa dhagahu lubbuun kootu baatee fiiguuf na gahe. Osoon harkaa butee dubbisee natti tola. Garuu safuun sodaadhe. Sayyuun kabaja mitire. Isheen isuma waliin haasoftu bilbila fudhattee gadii baate. Yommuu ol deebitu fuulli ishee dhiiga uffatee dhufte. Maal rakkoo jira moo jedheen lafarraa ol ka'ee ishee gaafadhe. Lakkii homaa naan jette. Bar bakka inni jiruun si keessaa akka as jirtu ittiin himin callisii naan jette. Halkan sun waggaa caalaa natti dheerate. Ganama ka'een wayyaa isaaf bitee hundaa qabadheen gara karaatti bahe. Obboleettiinsaa eeguu jalqabe. Isheenis daqiiqaa 10 booda dhuftee wal fudhannee konkolaataa seenne. Imala keenya gara inni jira jedhamutti eegalle. Iddoo adda addaatti erga buuneen booda gara kondoominiyeemii Jaamoo lakkoofsa 1ffaa geenye. Yommuu gamoo inni irra jiraatutti jala geenyu waan akka bakakkaa tokkotu mataa kootti hanga qeensaa miila kootti na wareere. Waan qalbii koo miti ijji koo ilaalee amanuu hin dandeenye. Argaa namaa ani waggaa hamma kana isaaf jedhee waameqa dadhabee jiraadhe. Sababa ani hojii dhabee fi jaalala koo qarshiin geeddare. Nama biyya Arabaa hojjetaa turte intala ollaa keenyaa hammatee gadi natti bahe. Innis nahee ishee gadhiisee isheenis itti maramtee akka hancaatti mudhii isaa qabattee bareedaa koo maaltu ta'ee gaafa jettu ani of qabachuun dadhabe. Akka nama mormii irraa citeen lafarra gangaladhee boo'uu jalqabe. Obboleettiinsaas lafaa na kaaftee ofitti na hammattee na fuutee qajeelte. Kennaan isaaf fidee dhufee hundasaa bakka keessa facaaseen gara mana obboleettii kootti deebi'e. Aarii isaatiin osoo manatti hin deebi'in ji'a 2 booda gara biyya Saudi Arabiyaa deeme. Amma kunoo biyya ormaa keessaa qabummaa koon
dhamdhamaa jira. Guyyaan jaalalleewwanii anaaf guyyaa itti lubbuun koo dhabeedha. Hundi keessanuu asirraa barumsaa akka argattan abdiin qaba. Naaf jiraadha horaa bulaa. Rabbi guddaan obsa nafa baayisu